gammachuu fintan waa baas aboo gootota mee qarra dhume ayyaana gootota guutuu kanaan gartee baandiraa haqaa tana gartee rabbiin amat dhibbaa shantam jalan nu deebisa gubbaan nu haa deebisa shaabbaan nutti dhee harkan nu haa qabachiisa shaabbaan nutti dhee harkan nu haa qabachiisa jaalalaan nu haa qabachiisa jaalalaan kursii haqaa ta'e nu gan nu haa teessisa gammachuun gan nu haa teessisa bilisummaan gan nu haa teessisa dhiiga goototaatiin dhiiga qayroo fi qarreetiin bilisummaan baatee qayroo fi qarree wajjin gartee akkasuma gootota wajjin gammachuun itti nu haasiisa warra wajjin qeebsatu rabbi nu haa godha nuti firaasha bal'ifannee ciifna isaan dhagaa boraafatanii ciisanii arra gartee warra gammachuun keessaatti hojii ba'u rabbi nu haa godha warra isaan yaadatu rabbi nu haa godha warra kutatee wal kucheetichiisu rabbi nu haa godha warra jaalalaan qabatu rabbi nu haa godha warra bilisummaa wal jaalatu rabbi nu haa godha warra fiinxaru maasu nu haa godha warra bilisummaa kana gartee ayin gartee gammachuun dhiisee nu biraa kute gartee harka qabatee fiinxa baasu rabbi nu haa godha Pinta basu rabbi nu haa godha aboo gartee bilisummaan teenya gartee finfinneedha finfinnee dhiigaa qayrootii fi dhiigaa hawwaniitii fi dhiiga ilmaaniitiin qabamte akkana finta nu haa baasu akkana guyyaa gammachuu akkana gartee warrachi godhatee gammachuu akkana wal argu rabbi nu haa godha jaalalaan akkana warrachi jaalatamtoota sabboontota deeggartootaa fi miseensota adda bilisummaa Oromoo hoonyaa diddaa gabrummaa guyyaa har'aa guyyaa waraana bilisummaa Oromoo sababeeffachuudhaan har'aa walitti qabamuu keessaniif maqaa adda bilisummaa Oromootii fi maqaa hoogganoota bilisummaa Oromoo maqaa jaallan wareegamaniitii fi maqaa jaallan qabsoorra jiraniitiin isin galatoomfadha. Baga nagaan jaallan keenya gaa guyyaan har'aa guyyaa waraana bilisummaa Oromoo sababeeffachuudhaan guyyaa elemoo qilxuu bismillaahi jedhee rasaasa diinatti dhukaasee inni illeen ofii itti wareegame sanii guyyaan guyyaa waraana bilisummaa Oromooti. Haa ta'u guyyaa har'aa immoo guyyaa waraanni bilisummaa Oromoo gaara keessatti dhagaa boraafatee baala mukaa nyaatee fincaansaa dhugee qabsoo bilisummaa Oromoo isiniif jecha nuuf jecha saba isaa bilisoomsuudhaaf waggaa 50 gaara keessatti umrii isaa xumurachaa bahee fi biyya ormaa keessatti yeroo isaa dabarsaa bahee har'aan tana addatti guyyaa sana milkeessuudhaaf sadarkaa amma qabsoon bilisummaa Oromoo irra geesse galma itti ga'uudhaaf dhaamsa dhaamni keenya gama keessanii fi gama miseensota